Nuuf dhaabbataa bara. Ani yoo waa ta'e bara isinii dubbataa bara amma. Warra as keessa jiru namanin. Ewwaa. Isiniin nuuf Saniifuu reemma na warri akka keenyaa kun gartee warri silaa yoo waa siin jaanillee dubbiin isaanii sin dhageemtu kun namas takkaa waa siin jee waan agarre. Garuu ammoo Hin social agarre. media kana gubbaarra Wallahi. anumaafuu gartee namni anumaa silaa waanuma biyya biraa faa gabaasu kanaaf namni na arrabsa comment irratti. San hundaaf hin deebisaa kan noon jee dalagaa tiyya dhiise moo hin dhiisne dhiise. Dhiiste Saniif dhugaa. ati Nama namni kanuma boru ganamallee nama yoo kanuma bilchaatetti aaruu qaba malee Kadiir. Ijoollee eega jijjiiramni dhufe silkii bitatteefatte aaruun qabu Kadiiris. Ittiin bar isaan ittiin aaru isaanuma kana faana na dogongorsiisee isinii wajjin kan wal dhabu na godha bar tanaa malee amma bar irraa deebi'e wulii isaanii Nama wajjin osoo hin gurguddatti ta'in aaruu isin qabdu wajjin malee. jechuudha. Kadir wani beekuu qabu. Boru ganama namni si arrabsu jiraachuu danda'a. Wanni sammuu kee amansiisuu qabdu boru ganama kan si arrabsu ni dhufa. Iftaani namni si arrabsu kan si arrabsu ni dhufa. Kan si arrabsu adaraa hin laalin. Bakka emotional taatee daran dhaarra nama lamaa si arrabsaami. Emotional taatee jechuun taane fayyadamta boru afur teessi dhufaa yoo manna. Iftaan jaatee kaanis dhufaa beeka. 10 taa'aa dhufna. Galee? Amma namoota Ati yoo akka uste utuu sirraa deebisnaaf. Deebisaa. Namoota akka Dr. Nuraddiin, namoota gurguddaa gartee amma Dr. Nuraddiin doktora Ameerikatti nama hedduu busy ti. Garuu waan jajjabduu hoggaa arke biran kutu ol seeneeti yaada isaa san kannee deema. Amma isa gartee amma dalagaa isaa san dhiisee isa bira amma guyya yeroo hojiiti nama wallaana namni kun yaada sii kanne san hunda yoo boru gabbaateeti waan hin taane dalayde innillee hin firrifata maalumaaf hin Ni rifata dhugaa. Wallahi dhugaa keessa. Isiniif- Ilaa isinitti amma bar ammaan booda yoo ani isinii wajjin takka ta'e mee ana lalaalaa ayyo waa hundaa ofirraa nama beeku bar ilaalchaan itti dubbadhu waa hundaan beeka isinii wajjin malee karaa biraatti isin deemu biyya tiyyaas nin eega isinis isinii wajjin jira hawaasni kiyya miidhamuus hawaasa kiyya isinii wajjin dhaabbadhaa jechuudha. Tanuma malee homaa rakkoon qabdu dinaan. Boo fayyaade hanga kana yoo goote kunoo ayyaanillee na harkadhu jettee Kunoo Ayyaan bar gaafa addaa baanees isinitti himaa baramma. Yoo madda baatan. Lakki. Ta fuulduraa moo? Sabbee adda sin baasee. Sabbee adda sin baasee. Gaafa adda baatanis duruun gartee. Lakki. Amma wal bira jirra amma homaa amma foon biraa deebiste homaa rakkoon qabu. Laal laffaatiin halkan kana laffoo keenya milkiin xumuramte jennee amanna. Abshira. Fakkeenyaaf diinaa ol namni takka yoo isa tuqe ani ittiin dhiisu irraa hin qeeqa. Akkasumatti kabiraas yoo namni tuqe irraa hin qeeqa. Akkasuma mi? Sirree. Ati kas tuqe sirraa qeeqnaan deema sirraatti duublaa bira ture. Fuuldura kan Abshir jabaadhu taate. bira jirra. Taate abshir. Abshir taqabbaleetiin jira. Atummaan nu boonsiidha amma diina alfaa. Ayyatummaa nu boonsiidhe. Aboo ani bar isinuma cinaan jira isin rakkoo yoo jiraatte halaalaa nu cinaa dhaabbadhaa. Anis ta dabarte itti dhiisaa jee bar baabaan ta dabarte wal jeenu amma ta dabarte bar nuti kana bar nu hidhe malee ijoolleen guututti miskiinaa bar isin cina jirti hawaasa jaalatti ijoolleen ta dabarteen xuxxuxxanii ta dabarte irraa dhiisaatiitti haareyaan qabadha akkas feenala. Galle ayyaan dabalaa fi qaban irra jirti abshir jee. Abshir Laali ayyee. Khadiir kaasetta duraa san keessaa baasni meetiiti. Amma ayyaanillee gaareef yaada gaarii sii kanne teete ayyaan dubbisi gaamee amma. Khadiira Ramaaya bar rakkoon isaa guddoon jaartiidha. Yoo jaartii fuusistan malee boru ganama gabbee viidiyoo waraaba. Wallaahi. Reefu himate reefu himate gaafoo na Amala isaa naaf beeka. Oromoo yoo Maamme. inni jaartii fuusiste malee boru ganama gabbee waraaba. Maamme. Anaaf kuusaa akkam? Fuusisaa. Maamme. Anaa isa kuusaa. Yoo Khadiir. Amma galgalli guyyaa har'aa kana beektee guyyaan har'aa kun guyyaa kamisaatiin saabar akkasiin. Halkan jummaati. Halkan jummataati. Halkan du'aayiiti. Eeqa halkan jimmata kamisa ollee mire. Eh. Wallahi ani Akkan diigamne rabbi gataa dhaabu Khadiira Ramaan. Laal yoonaan amma jecha Jaartii kana booda kanneefi. jecha kana booda ammaan tana deebi'ee isin hammeesse amma immoo ummata Oromoo kan hin hammeessu ta'e viidiyoon mee isinummaan laala. Viidiyoo Wallahi waraabamuu billahi. Akkas taanaan Amala kiyya viidiyoo ani beekaa amala waraabamuu kiyya. jirti waadaa ati seenu jirtu tana hunda Khadiir. Eeqa. Waadaa. Khadiir laali amma bari yoo qaceelte inumaatu gartee jaartiillee harkatti amma halkan jimmaatiin ijoolleedhaa wajjin as gubbaa irra teessee gartee goggooyduu halkan guutuu qaaxiraa bulu jirta. Tanallee rabbi sirraa guutu. Abshir. Akkana kuna. Takkanati. Akkasii obboleeyyan kiyya har'a kana hedduun takka nama gammachiiftanii Khadiir Haramaayaa immoo har'a si hojii haasofnee si hojii yeroo teenya gubuun akka sheenallee nutti hin taane nutti haasofte galatoomi. Immoo gaa haa ta'u malee haalli kee kun haalli gaarummaa kee kun intala teenya tana harkachuudhaaf qofa akka hin taane of harkachuudhaa irratti akka hundaa'uun si dhaama. Wanni biraa immoo Khadiir Haramaayaa ganaallee akkuma isaan sin jetti wanni si muufachiisaa wanni si aarsaa. Yoo dhufellee akka guyyaa halkan kanaa akka uummata kabajamaa kanaa uummata dila kanaa akka yaadattee nama si aarsuun nama si mufachiisuun akka gubbaa dabartee karaa kaayyoo keetii karaa ejjennoo keetii karaa waadaa ammaan tana seente kana itti tarkaanfattee gamas qofa irratti xiyyeeffattu. Si dhaamuu fedha. Har'aan tana mana kiyya kanatti sanuu Kadiir Haramaayaa mana kiyyatti ummata isaarraa qeebalee ummata isaatii wajji walii galee fuuldura isaatti ce'uudhaaf qophaa'uu yaaduun isaa 100% dhibbarraa dhibbatti na gammachiiftee jirta. Abshir. Akka burqaatti ganaallee siin fadha ganaallee siin kabaja manni kiyyaas hundinuu warree mana kiyya jala jirtan Kadiir Haramaayaa wanni inni jibbu jecha hamaa fi sagalee hamtuudha sagalee ol kaatuudha jee irraa dhiisaa ifi qabaa maxxanfadhaa gorsaa haala kanaa yoo irraa dhabdan immoo intala teessan irraa isinii deebisna tana shakkii takka hin godhina isaas ittiin dubbatinaa jechuun fedha. Akkasimee si bira dhufte egaa intalti teenya osoo nuti asii jala kana haasofnu dubbadhu mee. Maal baate gaa ayyaanii. Okay. Ayyan. Haasawi mee ayyan. Si itti haasa'a bar. Ayyaan teenya mee akkam jetta mee ammaa ani ammaan booda wallahi boru maqaa rabbiitiin jechuun maqaa obboleeyyan kiyyaa maqaa haadha tiyyaa ta duuteen maqaa abbaa kiyyaatiin ani ummata Oromoo ummata kiyya ummata Oromoo dhiifama nin gaafadha laal. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii warri natti mufattanii natti aartanii laarraa waaniin viidiyoo waraabaa ture keessa natti aartan hundinuu dhiifama naa godha arraan booda isinii wajjin jira jechuun obboleeyyan kiyyarraa nan murtu. Tana nin dubbadha jechuun ayyaana too garagal tanarraa. An sirraa garan galuti amaanaa tee rabbiin haa jabeessuti yaani akka kanaan booda sirrooytee ummata oromootiin yeroo takkallee walitti hin buunee nama keetillee yaani yoo aartillee yeroo aarte san keessatti viidiyoo maruu hin qabdu miira keessaa baatee itti yaaddee waan takka hojjechuu qabda. Abshir yoon aare yoo si biraan dhufa dura siifin hima dura nama na fidanii amma. Eekoo. Malee Akkas nurraa godhama Khadiir. naan dhiifama gaafataatii waa takka rakkoon hin jirtu. Wallaahi mucaan amma burqaan dubbate amma namoota hanga amma asirra jiru kana obboleeyyan kiyya kan asirra taa'ee gartee gumee qabu sadii na deddeebise kanaanis namaan kabaja hedduu namatti hin deebi'a. Kalolee gizeen harka keessaa hin darba beektee ifiin darba. Malee ani tuffii namaan qabu namaan jaaladha. Kan lafan na harke na jaalata dhugaa miidiyaarran malee. Laakiin ammoo ummata kiyya kan Oromootiin wanni adda na baasaa hin jirtu ummata kiyya cinaan jira jechuun yeroo mara. Tana viidiyoo nuni waraabaa baran boruu gabbee yoo rabbi jeeni waraaba ummata kiyyaaf. Amma Kafadhe laali. haaraan Ati waraabuma tanatti hin fiigin mee Khadiir. Waraabuu tanatti hin jarjarine. Bishaan Suuta waraabdanii dhaqqabda. Tasgabbaa'atummaan Khadiiro. Laa maaliif si jeeni Tasgabbaa'e beektan suuta waraabda. hawaasa keenyaatiitu Boruma nu haa amma gammachiisu. hawaasa keenyaatu na dhagaye yeroo mara Kadiir Ayyee. Alamaayaa maaliif ati hin jilbiiffannee yaa jaan nuuf jilbiiffadhu jaaniimi ana immoo namaatu narraa Sirri. faca'e hin jilbiiffatini borummoo dhiifama yoon gaafadhe dhiifamallee tan dhugaa tan abbootii teenyaa saniin gaafadhaan dhiifamni kiyya kan addaati. Dhiifama taanaan homaan ni marta Oromoo sarrakkoon. laali Khadiir Oromoo gartee jilbiiffattee too dhiifama gaafatte uummanni kun Oromoo jechuun beeki Khadiiruma Juwaarii fi Zakkiifaadha beeki Oromoo jechuun Ee hoggaa wallahi Oromoo billahi. Anis saniif barra amma diinaa ol dubbatee bara. Amma asirratti isin dubbattanii warra na arrabsu sanii fi kanallee bikkan kanniiniif ammaan booda jettanii isaaniin na aarsaa tureefin akkasitti itti na shasharafti ilaal malee ammaan booda wal bira jirraa isinirrattiin aaddi seenaa hanga kanarratti ummata hanga kanarrattiin ummata kiyya guddaa ana dhiifama gaafadha. Fayyaan Yoo aaday. aarellee miciyyoo tanaa jira miciyyoo tana Galatoomi, ittiin galatoomi. ilalaan. Akkana Kunoo jedhanii laal akkamii yoon jeen isin aanaa akkanumatti himtu. hoggaa haya waliin jaani hoggaa haya waliin jaan kunoo kanatti dhokotti illee as baati kunoo gaa Abshir. jaartiin qabu Haya si. yaa turte yaa Hundi haya si haya too Khadiir. as baati Amma haya eessa eessa jirti mee isin irra naa gaafadha suutii jirtiin saa isin as hin jirtuti yaa ah. Ayyaana isa jirta? An suudiin jira. Suudii jirta moo suudii jirta? Namoonni qoflaa bara amma suutiin jira gisee jee silaa bira jiraattee qabbaneessiti jettan umaa rakkoon qabu isinis Aboo viidiyoo sagalee isiitiin na qabbaneessiti umaa. ati jarjara dhiisii immoo Biraanis siif barsiisuu kanina. jirtu adda Bareetu siif kanina. Dinaa'ol Umaa nama goonaaf iyyuu harooletti dhaan afunu haroon faa miskiina. Umaa rakkoon qabdu Abiyya ayi. jirti. Ayyaan ayyaan mee amma Ayyaan jira baasa. Ayyaanumarra dhiisneeti ayyaanumaa jira. Ayyaan Suudii jette moo Suudiin jette? Suudiin jira. Saudi Arabiyaa Suudiin jirti. dubaree dhiyoodhaa miti Khadiir ni xalabdaati. Khadiir has xalabdu gaachi baata. Anuutti hin dhaqu. Umraaf deemuu qaba Khadiir. Tasgabbaa'ee umraa deema Rabbi. Wallahi umraa sii godheen seera kee kam Khadiir ayyee. Wallahi Akkana galatoomaa oola. isinillee wallahi isin hundinuu galatoomaa Rabbi umrii isin haa kennu fayyaa isin haa kennu. Nu hundinuu Amma gaa anis hoggaa isinirraa gartee fagaadhu laal isinis laal laal Khadiir. narraa fagaatina. Hoggaa harkattees yoo jabeeffachuu hin beekne rakkoo guddoon hoggaasanii. Amma Dheengadda magaalaa keessa gabbaasteeti intala san viidiyoo wajjin Iskandar waraabdee Alijii Hossen. Oromoodhaan daffarte. Garuu intalti jaartii tiyyaa miti jetteetiin magaa nutillee siirifannee amma ayyaanillee ibsii qabdeef qabaa Rabbi Wallahi jaartii tiyyaa miti nillee tuqan laal qaba harkarra kaan suuraa wajji ka'uu malee wallahi waa takka walitti quban qabnu wallahi ni beeka amma Iskandar ni beeka isii tanaas ni beeka ani annawuma agartee footoo ka'uu fi nama viidiyoo dalagu agarraan wajjuma seenuudha bar akkuma hin jarjarin viidiyoof jettan sanii. Ee wajju ittuma lixu. Ittuma lixuudha. Wallahi miskiina Khadiir kun. Asiin booda gartee. Hamtuun qabdu warra Khadiir. Asiin booda kunoo amma ayyaanis ni jirti. Ayyaanillee bakka takka takkatti ga'anii jirti miidha si gorsite kunoo mucoon nama bilchaataadha harkeetiin jira. Ayyaan Khadiiruma kana nurraa qabnaan nuti ayyaan akka Oromootti badhaasa qabdi. Wallahi mucoon ni qabdi ammaa qabdi. An amma bar isii Eh wallahi. Isii waniin asii filadheef reefu ni beektanii miciyyoon irraan ol seeni bar reefu miciyyoon arrabsituun irraan ol teen saniifi miciyyoon tun achirratti naa taate laal. Silaa san afaan maqaa haramayaa qabattee deebiin iddee naan jettu waan Kadir biraa ana naan jettee hammeenya ture. siif hin qabu na dhageeffadhu siifin hima. An siin loluu fadheetii miti. Gin burqaa maaliif block na goota gin ati naaf hin kadheen dhufe. Amma burqaatti dhiisa burqaatti dhiisiiti Hai hai. dhiifama Ati gaafadha ati bakka naafi balleessee jechuudha. haroo. Ati naafi ati. Dhaabaa gutakka. Burqaa waraan siin beekaa ni beektaa? Dhaabbata mee gutakka. Na beekta nan beektuuf hin jenne obboleettii akka xiqqoo gooniin kaaneefin block sin godhe masumaan buuse. Si buusuu Block fi na goote ammas ati naaf. Block hin godhe. Nama biraa si godhe. Nama biraa godheensa. Block miti nama biraa moderator qabaachuu malee siin buuse anasumarraa si buuse naa buuse deebisinaa numaan jee. Baay'ee Nama biraatu jarjareensa rakkoon qabu. Silaa block taate seenuu ni dandeessi re. Block Keessa hin taate. jirti hin Kabiraatiin jirtu. filatti. Kabiraatiin Dhiifama Haa akkasi. dhiifama naaf gaafata. Lamaan qaba. Amma ati dhimma Khadiir kana irratti maa jette obboleettii teenya? Hangisee waan hin taane haasee maqaa biyya kiyyaa qabattee jechuun waan hin taane haasu. Zakii jechuun ilma ganda kiyyaati. Zakii duwani faarsee malee maal godhe? Ni faarsee. Laal mee Bika waan sanitti isii aan na dubbattu mana gammachiise. laalee maqaa biyya tiyyaa qabatee gizee inni waan hin taane dubbate No, isin na qaba namni isin na uume. rakkoo qabda maaliif jennaan Na nama dhageeffadhu. tokko Fiiloo. nama tokko obboleettii tiyya laal osoo akka inni ta'u wajjin hin taanetti bineensaa osoo sobdee beekee fi dhiyeessuu nama dandeessa. Nama tokko yeroo itti dubbatu yoo tartiibaan itti dubbattee waan kana akkana hin godhin maqaa maali maqaa miti maqaa abbaatu namni obboleessa gowwaa wajjin hin dhalattu obboleettii baalagee wajjin hin dhalatu namni sanii wajjumaan hin jiraatani. Dhugaa dhugaa keeti. Gin waan takka qabattee gizee waan hin taane dalaydu gocha sirraa hin eeggamne yoo dalayde argitee namuu si jibba. Obboleettii teetuun Amma jibba. Obboleessa yaadni teetuun jibba. keetillee gaa sirriidha. Egalee Anis waa Khadiir irra hin jirtu si harkeetiin jiraatiiti. Amma Khadiir wayyaa inni wayyoytuma wayyoytooti. Ni wayyaa. Khalaas. Khadiir waanuma nagee haa dalagu maqaa isaa haa qabatu. Akkana. Ani maqaa firraa hin buusaa dhaggeeffadhu maqaa firraa hin buusaa laakiin ammoo gaafaan ani tiiktoka kanarraa ummata wajji wal dhabu umma ammoo bulchinsas bira dhaabbadhee waa hunda dubbadhu kana na jibbitanii laakiin ammoo fakkeenyaaf gaafaan Haa, ani saniif sin jibbine sirbaa nuti dalagu isaan si gaafaan sirba deeggarra dalagu nuti. gaafaan diraamaa Si dalagu deeggarra Khadiira sana. Ramaayaa jettanii maa ol na qabdan gaafas keessa Ammallee bira dhaabbadhu Ammallee bulchiinsaas os bira qabnaa dhaabbadhu. banuuti. Nama keenyaati. Maqaa firraa buusi jette an maqaa kana firraa hin buusa maqaa aaddiin seenne laal ammas maqaa aaddiin seenne beeki maqaa Haramaayaa firraa buusu tana isiniif aaddiin seenne ummatarraa hawaasa kiyya hojii tarkaanfachuu ummata kiyyatti hin deebi'u ummata kiyya hin qeequ ummata kiyya wajjin takka tahaadha malee Haramaayaa anaaf firraa buusa guyyaa sanis ammas nu qeexeen jeyina Haramaayaan gaafa ol lolte. No. Yaa Laal bareedaa amma keenya Khadiir waliin kiyya. qeeynu wallaahi nuti Khadiir waliin kiyya lollu amma sii galee. Ati nam takkaa bar ati nam takkaa anaa dubbiin dubbadhu irratti ummata wali buusaa bar dubbisanii wali buusaa. Waan mana haasoitu micoo teenya tana gubbaa nuti. Micoo teenya tanatti haasa'ii micoo teenya gubbaa. Ta gubbaatu hin jaasee teeraa tana dhiise Kadir. Asutti haasa'e dhimma. Khadiir mucayyoon tun barata gaafa kaan arjuun hojii dhuftee mana kee bulte sani. Kunoo walaa argaa kun iccitii gaddee Awwa rabbi Iskandar Aliyyi na beeyta haasee cal jettee muutin godhatini. Maammee kanaaf himiif. Nama akkamii Maammee. akkaan ta'e. Ati laafinsa kana kan dhaabi eegota kaaroo dhiifama. Maammee ati ammoo booda laafinsa kana kana mana kana. Ana obsaan si beekaa deebi'i. Oggu takka dhiifama haroo Ayyee. dhiisi tana jalaabe. Oggu Kadiir Haramayaa Ayyee. micoo teenya tanaan kana waan dubbachuu feetu waan haasoo feetu isiidhaan mari'adhu kootu fataa nurra jii. Abshir abshir. Ta gubbaa Wallahi haa ta amma gubbaa. burqa Jalaa deemte. rabbi hojii jechuun wallahi wanni takka tana keessatti haftee qirri na gootee garaa kiyya na gubdu ani Haramaayaa takkaa maqaa isii ol kaasuu malee maqaa isaanii takkaa isaan jibbansa hin qabuuf turte laakiin ammoo torbee kana keessatti namoota lamaa fi sadii ka bilbilee fi ijoollee lamaa sadii ta TikTok irratti as baatee maqaa Haramaayaa kana qabattee ati asitti hin dhalanne ja'an san isaan saniif deebisaan an deebisu wallahi biyyaa wali ka'a akkam akkana wali laaqamteeti ambar waan na dura mul'atu wayin na dura mul'ataa bara amma waan Waan isii akkasii kaati hin goone abdiin qaba gaamma. Waan akkasii kaati hin goone abdii guutuun qaba. Maaliifi amma akka ati waan hawaasa wali buusu hin daleyne waada seentee jirta waan ta'eef asiin booda yoo dubbattellee waan gaarii ka dubbattu abdii qabnaa. Nama tokko tokko amma fakkeenyaaf obboleettiin teenya haroon tuni Yaa Rabbi abdii teenya tana ta dhugaa godhi. Ani maqaa isiillee waan beeku Ni obboleettii taate teenya abshir. Laal laal Kadiir kiyya haroo tana yaada sii gartee miti reefu bira kunne amma isin boodara dhuftee gartee waan kana dubbatte malee bira kunnee jira miti. Ati wanti gootu akkuma siin jenne ayyaanii wajjin haasa'ii mee hoggaa sammuun balsi taatee oowwi diree dhawaa san dhiiga dhibba sana naqi ayyaanii dawwali wajjin haasa'ii raa godhiiti. Zaa hanqa viidiyoo martu san si wajji haasa'ii dabarsi bakka micoon tun namtu tasgabboytuudha. Abshir bakka taate an amma ayyaana ayyaana irratti guutamtee jirti. Isiillee ayyaani jecha isii jechaan ayyaanillee ayyaani yoo wajjin namni ayyaanumaafin isii irra dabraaf wallahi. Akkana kun olaal amma ati waan qaalii harkaa qabda osoo gartee namaaf hin deebisaa kanneettu wanti qaaliin kun yoo si harkaa baate beeki namni si dhaga'u hin jiru asiin booda. Abshir isiin immaa na harkaa hin baatu bar. Ayyaana amma bikkatti walitti dhufne beeknaa wal qabanneeti ilmaan keenya laal ilmaan hawaasaaf jiraatu goona dhugaa nurraa fakkeenya akka fudhatan. Tana abdii seenna amma anaaf ayyaana. Kana si wayii nama. Kadir nuti walumatti siif iddee malee haala sii mijeessine malee nuti waan biraa waan godhuu dandeenyu hin jiru waan ta'eef waan haafe keessaa fixadhu guyyaa balachuun nu hafeeri. Abshir Nu hafeeri yoo. abshir abshiruma rakkoon qabdu galatooma isin hundinuu galatooma miciyyoon teenya tan maqaa Haramaayaa jettu tanas Offi godheef wallahi irra dabree fi ammallee Haramaayaan hin jaaladha. Baga akkasitti irra dabree kun. Hin jaaladha. Kunoo akkana laa. Anis dhiifama sii godhe lola kee ka'ee saniif dhiifama sii godhe. Homaa rakkoo hin qabdu anuu offii sii godheetiin jira obboleessa kiyya. Bari. Kadir Haramayaa. Oh. Kadir Haramayaa. Ayyee burqaa. Burqaadhaaf oomfii gootee beekta. Burqaaf oomfii gootee. Burqaan maal na godhe moo burqaan barka oggumee ka ol na deebisuu jiru oggumee ka usaa jee nama meeqa gad darbe naaf jecha. Inni. Burqaa kana Akkasitti liigii haa kana baratu duratti ni beektaa? Eh? Waaqa takka. Liigii kana dura ni beektaa? Wallahi liivii kana duratti haati qaamaan yoo wal agarre waluma beekna dhugaa. Feesbuuka tokkummaa Nasruddin ni beektaa? Tokkummaa Nasruddin Feesbuuka irratti ni beeka wali qabna laakiin amma anaatu jalan seenii ni bari amma jalan seenu bar amma rakkoon tiyya tana. Jala seenee hin laalu wallahi miciyoo tanaa hin laalle amma miciyoo haroo jettu tanaa hin laalle amma ani ayyaan qofaan laale laala achi deemeetiin ayyaanuma laale. Ayyaanuma laaletti maganallee. Abshir. Yaa malee jii Tammaan si godhu. Saboo filima hindii Akkas. filima hindii baritti filima hindii itti guddanne bari hindiin akkuma keenya amma akka nuti itti deemnu kana deemti laal hindiin tokkuma namuma tokko itti qabanii namni tokkichaan san wal sirreessa wallahi wal sirreessa dhugaa. Mee sirbata kan waa feere Kadiir. Kan irratti gammachuu sirbata kan waa feere. Taayyaan gammachiisu. Ayyammo. Ayyaan gammachiisuu sirba takka numaa feeree nutullee itti aboo har'umma. Guyyaa gammachuuti. Ee wallahi billahi. Adda Ayyaan akka gammachiisuu. ayyaanis hayyamani hayyama naa goote ayyaanis sirbaan afeeraan. Murtee murteessituun amma ayyaani. Ayyaan hayyama ni gootaafi. Ni gooti. Ah. Ee waanuma isin itti gammaddan hunda ni goona. Bakka. Tuqanii. Okay. Bareeda. Jalqabe yaa. Sirba kamiin sirbaaf ni beektanii? Sirba kaamiloo. Hayyee. Ah. Takka si jaaladhe maaliifiin si shakkaa? Yoo ati na boontee rabbuumaa si harkaa. Hinaaffaa fi hiistiin hiistii gargar nama dhorkaa. Sirba kanaan isii afeeruu fadhilaan. Sirba kaamiloo kanaatu Afeeruu na jirta. keessa jira. Allah Allah Allah. Aboo aananii fi dhadhaa walitti jigagaayee khalaas nuti immoo gabbuunee afaan kaannee jala kana. Odaayinee sun booda gaa ibsaa diinee du'aa'uma qaba malee. Du'aa qaba du'aa qaba dhugaa keeti. Gaafte hin jirtu gaa gaa kunoo. Shittoo isinaa godhu asuu fi Khadiira Ramaa. Bakka akkasumatti isin akkanuma naa beekaa isin yoo bikka feete dhuftellee ta Kadiira Ramaayatiin uma ja'anii immoo isin cinaan jira yeroo mara Dhooyina hin irraanfadhu chaappaatti. galgala kana jechuu galgala kana laal ilaa sa'a meeqa amma ni beektaa sa'a 9 takkaan teenyaan sa'a 4tti rafaa bar viidiyoo Khadiir waraabee sii fi malee Oromoo Rabbi walitti haa rugeessa. koomantii takkaan laalle viidiyoo waraabuu malee koomantii sin laalu viidiyoo sin laalu cufeetuma Maayii tanan dhagoo gaa diinaar. Viidiyoo himanneen. Ee ta ta jechuun Waan wanni fuudhu amma si umraa dhaqee si arge. ilaa ammaan turre jechuu kiyyaa barra ilaa ammaa ture hin beeku Sii fi Oromoo Rabbi walitti haa rugeessu Khadiir Ramaa. Ummata Oromootii fi ana Rabbi waliin nu haa urgeessu mee Aamin wallahi jee khalaas. Galatooma. Galatame atis galatame. Afoo inna lillahi isin hunda afoo inna lillahi ummata Oromootis afoo inna lillahi Golabbii deemi. anaatu araarfata ummata kiyyaati isinis naaf galatooma. Abbaa bari. Mootummaa nu galatoomi. Manni kee mana khayriiti. Abshir. Mootummaa nu galatoomi ulfaadhu. Mannummaa kiyya liibumaa arrabanii arrumaa giseenii fi Khadiira Ramaayaa dhufee mana kiyya irratti jijjiirama agarsiisu. Wanni kana haalaa takka wanni naaf hin jiru. Akkana. Abshir ayyee. Addatti immoo Diinaa'ol. Gana Diinaa'ol Diinaa'ol ummaanu Diinaa'ol Bakka ga'uu qabdu hunda kee Diinaa'ol. Diinaa'olis Nuuf jiraadhu. Abshir abshir abshir. Yaa'oo galatooma ani erga guyyaa shaarmaarkii aadan booda laayiviin seenne rabbiin maarkoo. Egaa Kadiiruma agarraaniin gartee akkasitti dhufee maaliif nama tokko beektaa baditti wallaalanii badii qofarratti wal arrabsuun takka wal komachaa ooluun faayidaa hin qabdu. Anillee sanumaaf dhufee saaree wajjin haasawaa ture garuu hanga wajjin turre keessatti hedduu gartee wal bohaarsine. Bohaartii gorsa guddaa of keessaa qabdu wajjin taasifne gammachuu guddaan qaba. Kadiirillee gartee egaa haa ulfaatu namni fi kan nama dhagee gartee waa xiqqoollee taatu nama wajjin taa'ee haasawee yaada namaa namarraa baasuun waan guddaadha. Waan guddaa. Aboo isinuma hundaa rabbi isin haa milkeessu egaa itti Aamin aamin aamin. jirtu. Kadiiris laal waan jiru ta'arra dubbanne tana yoo Waliin kafuu waadhees. taate waan irra fudhatu tana keessa jaartiillee fudhachuu deema yoo irra dubbii ta'e dide immoo waa hedduu guutaa qabaa naa taate yookaan jimmaa. Yaaboo takkitti arra arruma qofa na laala. Anaa fi isinii wali hafa isinis teenya isinis keenya Dhimma wallahi dhimmi ani dinaa dhimmi asuudhaa waan dhimma irra abbaa deebi'u. fedhee caalajii sammuu ta'ee keessa seef godhe dhimma. Ani irra deebi'u wallahi billahi irra deebi'u. Hayyuudha moo asuudha. Arraa Ayyaan booda dura. viidiyoon waraabu hunda mee isinummaan laala viidiyoon an waraabu laalaati anuma jala deemaa kana arrabsus narraa arrabsaa komantiidhaan narraa godha anaatu jira wallahi billahi. Arrabaa maqaa irra kufna Warreen nama sani. arrabsitu Na irra kufa kunu sir. Abshir Asi taate arrabsu bakka san. waliigalle wallahi hangasuma malee ani Namni tokko yoo si tuqeeraa gabbee viidiyoo irra waraaba. Anaa anaaf abshir natti taate godha. Akkasi akkanan kunu. fadha kun olaal akkanan wal Nuti maal qaceelchuu dalee? fadha wal cina dhaabbannee wal qaceelchuudha malee wal tuffannee wal ari'uun faayidaan qabdu wallahi. Sibira jirra abshir. Abshir abi galatooma abbi. Tuuta akkasiiti gaa itti halkan fiigee jira. Kadiiris gaa ganama ganamaan lafa Halkan deema. matoora isaa kaafatee gaa magaalaa isii jechuu fadha. Aye. Saniif immoo gadhiifnee walitti dhaammannees gaa bareeddu mana fakkaatti gaa. Jettan. Wallahi Ee, galatooma. Halkan gaarii jecha. Maal caalee? Dinaol, Dinaol, Wayyee wayyee. Dinaol. Mucaan kun haareelleetti eega dhufte giiftii takka naan kenne maali? Mana kiyya. Yaaboo yaa burqaa kiyya bari Kadiirii reebbochu jira. Kadiirii miira keessa galee na harkaa miliqa jeetiin harka lamaan qabee isarra dhaabbatu jira. Ganaa mana bannee haasoyinaa kaanuu kun har'aan TikTok irra deebi'eeti gabaatii takkaati. Jarana follow Ganaadha godha. Hin jirtu. Bal'ina wal agarra. Mana kana follow godhaadha. Wal agarra gaa. Anillee asitti gartee wal agarra gizee biraatiitiin hin dhudhufaaniis. Khalaas. Abshir abshir dinaar. Kadiirillee gadhiifnee jirra. Burqaa kiyyaatiif firaa rafe khalaas mana cufiiti nageetti. Halkan gaarii bor guyyaa jimmaa. Ayyee. Isin hundinuu Halkan gaarii. Nageetti. Hayyi, halkan gaarii isiniif haa ta'u, isinis illee wallahi galatooma hedduu takka. Ruzoonni olaantummaa Khadiir Aramaa. Asuu amma deemi nambara kee keessaan ergiif. Khadiir Aramaa anoo follow goote. Follow Deebisi kaa follow si godhe. Follow si deebisee warra Ibsaa Diin Abdullee kajoo kana. Ammallee follow. Ibsaa Diin Abdullee kajoo kana. Laal, follow nam lamaatu hin godhini, eenyu maqaan si? Atis akka waardaa sanitti follow lafatti hin dhiisine. Haroo tanaa fi eenyu nam takkaan nan godhini malee warraas keessa jiru guutuu ragaafiin godhadhe. Laal, follow haroo tana hin goone, maaliif hin godhini? Isin nan goone, laal, qurrama qabdi. Ani siifuun tokkos nan deebisuu goone. na goote. Honoo laal, akkana laala yaa nageen. Haroo anaa godhaanis bakka. Bakka Ayyee. Akkasiiti. Khadiir. Nageen na bulaame. Ayyee. Abshir, nageen naa Akka waan jiraadha, abshir. nagayaatiin dhuftu. Ayyee daga. Abbaa Barii. Egaa ibsaa diinee. Yoo ma Richmaame. Namoota akkanaati kunoo saahiba. Akkana keerii dalagan halkan jummataa. TikToka eeguma TikTokni banamee kun har'a khayrii dalaydan. Uummatni sidiisan waan Waan gaarii. Haroo sittiin ashuuf jira maali gaati. Abbaatu abbaa bariiti, rabbi haa bariisu. Irraanfadhu. Uummatni Rabbiin gisee ati baajaa jooftu Rabbiin waliin nu haa fidu anaaf. Haroo. Wallahi waan Haroo, hin haroo. waan hin si beekuuf sitti ashuuf jira wallahi. Wallaahi waan na beektuufi. Wallahi Silaa na billahi beekte waan natti hin dandamtu. Wallahi waan hin si Dhagee. beekuuf. Wallahi sittiin ashuuf. Haroo tareefu siin jeesaniifi. Aboo ashuufitti hin jira. Tareefu siin jeesaniifi. Wal nu godhi. Akkuma godhu. Farga farga mana gubbaa. Irraan narree. Yoo Na maal aarse arti? malee Na gurbaa beekti. kana na aarse malee. Na beekti maal arti? An nama isarraa aruu miti. Isa ni beektaa Isa qaamaan. daran Haroo. ani isa Wallahi na daran beekti. an wanta irraa hin aare. Kadiir kana. Tamana kee dhuftee bulte sani jeenne. Akkanaan jee kanarra an Kadiir irraa hin aare. Maaliif namni Lafa sin beekne.